Barattoota maqaan mucaasaa Jabbiyyoo jenne. Kanarri immoo maal jenna? Barsiisaa taayyeedha. Jallisi barattoota mucaasaa Jabbiyyoo jenne mucaarri maal jenna? Taayyee danda'a laata? Jeje. Artiist Ijaaree Dottoo haatu qabamee jira. Eenyu qabee maal osoo haatu qabamee wanta jedhullee waliin ilaalla. Fayyaaf nagumtiin jaallatamtoota maatiiwwan chaanaalii kottifata'u kam nageenyi keessan badhaadha maarufaanaan jedhanii baggara chaanaalii kanaa nagayaan dhuftan jechaa arranta nasgaa isin bu'aarsu isin bashannansiisu shaashambaattiin jettu viidiyootan jedhee yaada tiiktookarraa inistaagiraamiirraa yuutiyuubiirraa sooshaal miidiyoota hundarraa isni kabadee dhiyaadheen jira warri chaanaalii kanaaf arawaa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiiwwan chaanaalii kanaatti edaamaa isiniin jechaa yeroo viidiyoo kana eegaltanillee laayik gochuudhaan eegala. Sí. Qué rico. Espérate. Bebé. Quítate la venda, manito. No, no te olvides que tengo mi novia. Sí, yo sé que tenés tu novia, pero mira, ve ahí. No me ¿qué vas a poner tu nombre, bebé ese? Vos, marica, weón. ¿No te gustó? No. ¿Cómo que no me gustó? ¿Cómo que? Sí, te gustó, sí te gustó. Sí. Sí, te gustó. Dale otro beso ahí, dale. Dale otro beso. Sí, así él. Vamos a ir. Otro beso, vení. Vení, manito, vení. ¿No te has puesto tu nombre? ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Taekwondo. Wow. Gubatee mucaan wannaata. Mutti fataa irra mayyuu gubaa irra beektu. Irratti gubatee wayyaanillee. Sii gashanii guyyaa torban lama booda baasan kan baay'ee miidhaa guddaa fidaa jirti beektu. Shamarran Oromoo taatee yoo durbummaa qabaatte si gaafata seenaa yoo baangaaleetti laatte faatotii biyyaa ta'ee of hin beeki durbummaa fuutee baate sirriitti eegi ammalee fuudhaa feerumni hin jiru beeka jariidhu waan baangaaleetti galtan ka'a. Inni suu yoo hin danda'u ta'e. Maal taate? Barnatti nafne. Akkam taate? Tokkootu sa. Maal si godhe? Sobee nageesseetuma. Uteela. Laqaa kee ol na naqatee. Albeergoo. Ulaa danqareetuma. Toole haya. Shurraaba narraa baase. Achi boodoo. Qolo narraa baase. Achi boodoo. Takka takkaan narraa yaase ka hundaa'u. Viidiyoon qabdu hin jedhuuni. Achi boodoo. Achi boodamo. Na qabsiisee dhabame ha. Eebsimo. Jaalala. Jana taa jira. Jaarsa ijoollummaa isaan qofne kanaati. Allah. Biyyaa dhufnee nu baran taate teenya takkaa guutamne fedhiin teenya namuu fooqii ijaaree eegama taafeenya. Allah. Yaa rabbi sumaa jabaadha khaaliqa sumaa guddaadha tujjaara bootaatti goota miskiina baranda akkam goota. Allah. Du'aa cimaadha kun du'aa cimaadha. Koshuu wayyoo isti qoyyoo irra deebina kana. Qorannaan laabiraatooriidhaa tun akka mul'iftutti dhukkubni kee garaa keessa farmaasiidhaafin siiqa tabaatii dawaa kana oguu fixxee deebitee
نين ديبي أوما يا دكتور نين ديبي مال سيتي واللانسيهم بيتا غيما غفامتي واللانسي قدان أباتو إفاغيما تنافو وان دكوبة خنسي إنجي فاتشيزو نياتشو دك عبدالال هيا هيا مرحبا مال فالا سلا لال نياتك آما جارو فون ديما آنن كلي خلونا في خنخنا أما اللي نياتا دكوبة اتزو خم فيتامينا في منيرالا قبو خدر تو كنجراتي جالكو ويو نكوبة نكوبة مبر في مدرة وانك برتخانة مانجو سلطة خاروتي في أناناس فا تولي ناتشون سندبيني جابو لكويتا باجيتا هو إسني موموتو مادري كافي جايبا تاو تاو بك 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 خلاي مني لاي عمي بلينيا جان مرو عمي بلينيا عمي بلينيا مني لاي السن ست قرب تاروالي ايه فيديو ستانو كانت تمو برسيسان غافية جايبا غافة تجرى براتوتا ديبي كمي ديبي سوفلات ولينا الال براتوتا مكامو جاسا جب يوجن kana remo mal jenna persisa tayera dalis barato ta mucasa oya tokor divena barato ta makam mucasa jabbiyo jenna kana remo mal jenna persisa tayera dalis barato ta mucasa jabbiyo jenna mucarre mal jenna tayera ndaraka jeje to kana bai Bay, stupid, gudatta, tadi gudatu, agawi, thole berat tota, mucasa anja biojen ni mucarre maljen, bersisa, tari tari nak thole. Beratana kasi sejuragan, tahu filmi, video yang kenyang ni rumah kantoga artis dilayarit, usah tu kau mejra mal hati. Enyu ke wanta jidu walila la tansinimo Arantana video si buat sebuah channel si Shah Champa tinggit jadi sini kabar dia ada kena fakat perani beri channel di kanak arwata tangga subscribe gue curah mati on channel di kanak tidak balamu akan dirampan ni yo sila video kena li like guna li beri like gue coba agar video kena tu wala garo tiga yo kaba jenikana afan makinan kekane bisna